magaalaa Jimmaatti adeemsifamaa jira. Goda hambaan yaadannoo injifannoo Adawaa Finfinnee Birbirsaa Goorootti ijaarame guyyaa har'aa eebbifamee jira. Aangawoota ministeera haajaa alaa dabalatee jilli qondaalaa Ameerikaa gargaarsa of keessaa qabu wayitata Finfinnee akka galu ibsamee jira. Ashama harka fuunee daawwattoota kabajamtoota YouTube chaanaalii kennaa oduu bal'inaan. Konferansiin nageenyaa fi galateeffannaa Musliimoota Itoophiyaa Oromoo Istuudiyoomii magaalaa Jimmaatti adeemsifamee jira. Sagantaa galateeffannaa fi nageenyaa kan irratti qaamota walqunnamaa fi bilisummaa amantaa qabsaa'aa turan aarsaa kafaltaniif galatoomaa jedhameera. Sagantaan galateeffannaa fi nageenyaa kun qabsoo hawaasni muslimaa sagaleen keenya haa dhagahamu jechuun gurraandhala bara 2004 jalqabee adeemsifamaa ture galata galchuu akkasumas xiyyeeffannaa nageenyaaf laachuuf akka ta'e ibsameera. Konferansiin nageenyaa fi galateeffannaa guddaa kana irratti hoggantoonni masaajida Itoophiyaa naannolee godinootaa fi aanaalee akkasumas qondaalonni mootummaa hayyoonni amantaa muslimaa miseensonni paarlamaa irratti argamanii jiran. Konferansii guddaa Musliimoota Itoophiyaa kana irratti pirezidaantii mana maree dhimmoota Islaamummaa Itoophiyaa Dr. Sheekh Haaji Ibrahim Tufaa fi kanneen akka Ustaaz Raayyaa Abbaa Mancaa, Ustaaz Abubakar, Ustaaz Yaasiin Nuuruu, Hayyuu Seenaa, Ustaaz Ahmad Diin Jabal, Dr. Sheekh Jeelaan Kadiir dabalatee hayyootaa fi hawaasni musliimoota kumaataman lakkaa'aman istuudiyoomii guutuun irratti argamanii jiran. Pirezidaantiin mana maree dhimmoota Islaamummaa godina Jimmaa Haaji Hamza Muhammad Nuuree fi pirezidaantii mana maree dhimmoota Islaamaa magaalaa Jimmaa Sheekh Muhammad Diin Tamaam haasaa bananis konferansii kana irratti taasisuun keessumattuu konferansii kana irratti argaman baga nagahaan dhuftan jedhanii qabsoo hawaasni muslimaa walqixxummaa fi bilisummaa amantaa fi taasisaniif galatoomaa jedhanii jiran. Nageenyi guutuu Itoophiyaa keessatti akka mirkanaa'u gochuun fedhii ummata muslimaa ta'us ibsan. Haasawni muslimaa bakka jiru hundatti nageenya buusuuf hojjechuu qaban jedhan. Kantiibaan bulchiinsa magaalaa Jimmaa obbo Najiib Abbaa Raayyaa fi bulchaan bulchiinsa godina Jimmaa obbo Taajiddiin Naasir haasaa guddaa waltajjii irratti taasisanii jiran. Gama biraatiin goda hambaa yaadannoo injifannoo Adawaa Finfinnee Birbirsaa Goorootti ijaarame guyyaa har'aa eebbifame. Injifannoo Adawaa injifannoo kabajaa eenyummaa uummattoota Itoophiyaa fi Afrikaa jedhamu himama. Jeneraaltota lola Adawaa lolchiisan 11 keessaa 9 Oromoo ta'uun bulchaa Abbaa Nabsoo Guyyoo Gurmuu Raas Mokonninis Guddisaa Raas Mikaa'ilii fi kanneen biroo gootota lola Adawaa irratti injifannoo Afrikaanota boonsuu galmeessanidha. Goda hambaa kana lafa hektara 5 irratti kan ijaarame ta'uu ibsamee jira. Goda hambaa kana keessatti jeneraalonni waraana Adawaa hogganan 12 maqaa guutuu isaanii fi seenaa isaanii akkasumas gahee isaanii waliin siidaa isaanii tarree galee keessa dhaabbateera jedhan. Goda hambichaa balbala 8 kana tokko abuu yoo ta'u balbala lixa, balbala kibbaa, balbala kaabaa, balbala bahaa, balbala injifannoo, balbala Pan Africanizimii fi kanneen biroo kan qabu ta'uu akka ibsanii jiran. Aangawoota ministeera haajaa alaa dabalatee jilli qondaalota Ameerikaa gargaarsa of keessaa qabu wixata Finfinnee akka galu ibsameera. Xiyyeeffannoo jila kanaa yaa'ii gamtaa Afrikaa AU akka ta'e kan ibsame yoo ta'u turtii isaanii qondaalota mootummaa Itoophiyaa wajjin mari'atanii jedhameera. Waggoota dabran keessatti Finfinneetti deddeebi'aa kan turan ministeera dhimma alaatti qondaalaa dhimmoota Afrikaa kan tahan moolii fi akkasumas gaanfa Afrikaa ergama addaa Ameerikaa ambaasaddaayir Meek Hamar jila kana dursuu isaanii yaadatama. Ibsa waajjira dhimma alaa Ameerikaa ibseen adde moolii fi turtii isaanii Finfinnee kan aanga'oota Itoophiyaa waliin dhimmoota waloo fi naannichaa keessattuu ni mari'atanii jedhameera.
jeela qondaalota Ameerikaa ol aanaa wiixata gurraandhala 12 bara 2024 Finfinnee galuun guyyoota jahaaf turuu kun bakka bu'oota ministeera dhimma alaa fayyaa fi dhaabbata gargaarsa biyyattii kan of keessaa qabudha jedhan. Ashama harka daawwattoota kabajamtoota YouTube channel keenna oduu arraaf qabannee isiniif dhufne kanuma hanga oduu biraatiin wal deemuutti nagaan nu tura affeeraa kenna. Like, subscribe, share gochuun hin dagatina.